Odujo naannoo Oromiyaatti seektar albuudaa lammiilee kuma dhibbatu kooliif carraa hojii uumuu abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa beeksise. Oduu biyya alaatiin sululota kaaba Keeniyaatti saamichi hidhattootaan horsiisee bultoota irratti raawwatamuu dabalaa dhufeera jedhame. Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoorraa oduu keenya kan chaanaalii kanarraa simbira ga'u kan sa'aatii 6 qabannee istuudiyootti argamnee jira. Olaanaa yaaddeessaatii nu wajjin turaa isiniin jenna. Magaalaa Finfinneetti ayyaanni injifannoo Adawaa yommuu kabajamu miseensota poolisii gocha hamlee hin malle raawwatan irratti tarkaanfiin fudhatamu humni waloo tasgabbii fi nageenya beeksise. Qaamoleen ayyaanicha gara hokkoraatti jijjiiruudhaaf socho'aa turanis humnoota nageenyaatiin to'atamuusaa humni nageenya waloo kun ibsee jira. Obaayyoo Kafanii gabaasa guutuusaa qindeesseera. Koreen waloo humnoota nageenyaa fi tikaa ayyaana Adawaa deeffachuun finxaalessitoota magaalaa Finfinneetti hokkora uumaa turan 878 to'annoo jala oolchuu ibsa kenneen beeksiseera. Korichi kanneen keessa namoota 557 naannoo biraarraa kan dhufanidhas jedheera. Komishinarri Komishinii Poolisii magaalaa Finfinnee fi miseensi koree waloo nageenyaa fi tikaa Abel Mulugeetaa haala nageenyaa wayitaa magaalaa Finfinnee irratti tajaajila oduu Itoophiyaaf ibsa kennaniin miidhaa guyyicha irratti dhaqqabees akka ittaanutti ibsaniiru. በተተኮሰ ጥይት የአንድ ሰው ሕይወት አልፏል. Rasaasa dhuka'een lubbuun nama tokko darbeera. Konkolaattonni deddeebisa uummataa 3 caccabaniiru. Ambulaansii tokkorras miidhaan qaqqabeera. Miseensota poolisii 16 ta'an irrattis miidhaan salphaaf cimaan qaqqabeera. Namoota fardeen fe'atanii ayyarxeenaarraa ka'anii dhufan irratti miseensa poolisii miidhaa qaqqabsiise irrattis tarkaanfii fudhanneerra. ተነስተው አዲስ ከተማን አቋርጠው ወደ ጊዮርጊስ የሚመጡ ነበር. ይህን ለመመለስ በሚደረግ ሂደት ፖሊሱ በእንደዚህ አይነት መንገድ በፈረሰኛው ላይ አድርሷል በሚል የተላለፈ ነገር አለ። ይህን በፈጸመው አባል ላይ እርምጃ ወስደናል። ኮሬ ወሎ ነገኛ ፊቲካ ኮፒጋ ዱርሴታ ሴን ረኮ ሽርቶታን ነቀቡፍ ቱሬ ሀምቢሱ ደንደውስ ኮሚሽነር አቤል ኢብሰኔሩ እነዚህ በዓላት ሲስተናገዱ የጸጥታና የደህንነት ግብረ ኃይሉ Ayyaanonni kunneen yommuu keessummeeffaman koree waloo nageenyaa fi tikaa dursa qophii gahaa taasiseeti. Kanaaf ayyaanonni gurguddoon uummanni kumaatamaan irratti hirmaatan nagaan kan xumuramanii fi kana keessatti ga'ee fi hirmaannaan uummataa olaanaadha. Koree waloo nageenyaa fi tikaa namoota hokkora keessatti shakkaman 878 to'annoo jala oolchuu fi kanneen keessaa immoo 557 naannolee biroorraa dhufanii hokkoricha keessatti warreen hirmaatan ta'us beeksiseera. ምኒልክ አደባባይ ላይ Addabaabayii Minilik irratti ayyaanichi nagaan xumuramee konkolaataaf daandii banaa erga taasifneen booda qaamoleen ta'e jedhanii jeequmsa uumanii fi ergaa hin taane dabarsuudhaaf yaalan irratti nama tokkorrallee miidhaan akka hin qaqqabnetti ogummaan namoota kanneen to'annoo jala oolchineerra. Haaluma kanaan namoota rakkinicha uuman 878 kanneen qaamolee nageenyaa irratti dhakaa darbachaa turanii fi hokkora uuman to'anneerra. Kanneen keessaa 557 Finfinneen ala naannolee biroorraa kan galanidha. በጸጥታ ኃይሉ ላይ ድንጋይ ሲወረውሩ ሲረብሹ እንደዚሁም ግርግር ለማስነሳት ከፍተኛ ግጭት ሲፈጥሩ የነበሩ ከየክፍለ ከተማውም ጨምሮ ወደ 878 ነው የተያያዘው። ከዚህ ውስጥ 557 ከአዲስ አበባ ውጭ ከሌሎች ክልሎች የመጡ ናቸው። Guyyicha irratti hokkortootni amantoota mana amantaa ortodoksii of fakkeessuun bataskana Goorgisii piyaasaa jiru keessa seenuun poolisoota irratti dhakaa roobsaa akka turanii fi miidhama xiqqaas geessisuu isaanii Komishinar Abeel ibsaniiru. Akkuma waliigalatti qaamni dhoksaan fi bifa qindaa'een jeequmsa uumuuf hojjetu akka jiru dursamee hubatamee jiraachuus Komishinar Abeel himaniiru. Karaa biraan guyyaa dheengaddaas kutaa Nifaas Silkilaaftootti naannoo Hayilee Gaarmeentii jedhamutti konkolaachiftotni baajaajii dhibbatti dhiyaatan iddoo isaaniif hayyamameen alatti humnaan seenanii konkolaachisuuf ta'e jedhanii hokkora uumuus himaniiru. ንፋስ ስልክ ላፍቶ ላይ
ከመቶ በላይ የሚሆን ባጃጆች ንፋስ ስልክ ላፍቶቲ ኮንኮላችፍቶኒ ባጃጂ ዲበቶኮ ኦልታን ኢዶ ኮንኮላታ ብሮ ቆፋፍ ኤየመሜራ ኦፍኑ መሌ ጀደኒ ሆኮረ ኡመኒሩ ናናዋ ኃይሌ ጋርሜንት ጀደሙቲ ዳንዲስ ጩፉን ዳካስ ቃሞሌ ነገኛ ረት ደርበቻ ቱረኒሩ ያኢንሰ ትራፊካ ጉፋቺሰኒሩ ነሞታ ከነን ረት ተርካንፊን ፍዳተሜራ ኮሚሽነር አቤል ኮሬን ወሎ ነገኛ ፊቲካ ነገኝማ ሐዋስ መጋለቲ ምርከኔሱፍ ቲፈኖ አዳን ሆጀታስ ጀዳኒሩ ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ያይ ሸነፋ ብዮተ ገምታ ጉደታ ጅራኒ አበት ሞት ገምተው ምን ይረት እርማቹ ጭናቲ መሪ ዲፕሎማሲ ዲነግዴ ቅንዳይ ታይሱሳኒ ሚኒስትር ኢማላ ኢብሳ ከነኒ ፎምሰራም ዱቤማን ሚኒስትር ኢማላ አምባሳደር መለስ አለም ኢብሳ ቶርቤ ሶቺ ዲፕሎማሲ ዲነግዴ ብየትላች ሱዳን ከነኒን ኢትዮጵያን ወልት ቡይንሰ ወጎታ ለማኒፍ ኬሰ ቱርት ኬሳ ባቴ ገረጃርስ ዲነግዴ ጨውሽ ኢብሰኒሩ gama kanini sabbotin qabenya China, Qatar, English, America fi biyyoota biroo biyyattiitti hojii investimentii irratti akka bobba'an tattaaffiin taasifamaa tureera jedhan ambaasaadar Mallas Alem. Kanaanis ministeerri Muummee Abiy Ahmed haala dureeyyoonni Qatar Itoophiyaa keessatti hojii investimentii irratti bobba'uu danda'an irratti mari'achuu isaanii ambaasaadar Mallas ibsaniiru. Marii kana hordofuunis abbootiin qabeenyaa Qatar humna cimaa qaban Itoophiyaa keessatti dameewwan investimentii manufacturing fi construction irratti hirmaachuudhaaf fedhii akka qaban ibsu himani haluma wal fakkaatuun dureeyyoonni Paakistaan 70 ol ta'an dameewwan investimentii garaagaraa irratti hirmaachuudhaaf Finfinnee akka jiran ambaasaadar Mallas ibsaniiru. Fooramiin biizinasii Itiyoo Kanaadaa kan dureeyyoonni Kanaadaa damee qonnaa irratti bobba'uudhaaf fedhii itti agarsiisan ta'uu isaaniis ibsaniiru. Itoophiyaa fi Keeniyaan nageenya daangaa irratti walta'iinsa isaanii cimsuudhaaf mari'ataniiru. Mariin dhimma nageenyaa kun guyyaa kaleessaa Keeniyaa Naayiroobiitti taa'ameera. Maricha irratti jilli Itoophiyaa deetaa ministeera dhimma alaa ambaasaadar Birtukaan Ayyaanootiin durfamees hirmaateera. Biyyoonni lamaan rakkoolee nageenyaa naannawa daangaa irratti mul'atan furuudhaaf walta'iinsa isaanii cimsuu qabu jedhame. Sodaawwan nageenyaa jiran dhabamsiisuufis sanadni waliigaltee mallatteeffameera. Marichisi firii qabeessa akka ture Keeniyaatti ambaasaadar Itoophiyaa Baacaa Dabalee gama fuula Tiwiitara isaaniitiin ibsaniiru. Koreen qindeessaa farra malaamaltummaa biyyaalessaa hojiilee hanga ammaa hojjetaa ture irratti mari'ataa jira. Maricha irratti miseensotni koreelee farra malaamaltummaa sadarkaa federaalaa fi naannolee irratti hundaa'anis hirmaataniiru. Marichaan hojiileen farra malaamaltummaa hanga ammaatti koreelee hundaa'aniin hojiiwwan dhiyaatan irrattis mari'atameera. Kanaanis namoota malaamaltummaan shakkaman 640 irratti himanni dhiyaachuu walitti qabaan koree farra malaamaltummaa federaalaa Tamasgen Xuruneef ibsaniiru. Korichi eeruu uummataa bu'uureeffatee hojii sakatta'insaa hojjeteen qabeenya mootummaa fi uummataa birrii biiliyoona 2.2 olirraa miidhaan ga'uusaas mirkaneeffachuu ibseera. Waltajjii kanaan adeemsi sochii farra malaamaltummaa hanga yoonaa jiru gamaggamamee fuulduraafis kallattiin kan itti kaa'amu ta'uunis ibsame. daawwattoota keenya koreen qindeessaa farra malaamaltummaa biyyaalessaa hojiilee hanga ammaatti hojjete irratti raawwisaa gamaggamaa jira. Dhimma kana irratti riippoortarri keenya Tirrees Tolaa hoteela Skylight'tti argama. Gara boodaarra odeeffannoowwan achi jiru akkuma arganneen simbiraan keenya gara odeeffannoo itti aanutti ceena. Bara bajataa baranaatti naannoo Oromiyaatti seektarri albuudaa lammiilee 100 oliif carraa hojii uumuu abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa beeksise. Abbaan taayitichaa qabeenya albuudaa naannichi qabu faayidaaf oolchuudhaaf hojiilee hedduu hojjechaa jiraachuu isaas ibsee jira. Tafarii Gammee dabalataa qindeesseera. Seektarri albuudaa seektaroota carraa hojii bal'aa uuman jedhamanii abdataman keessaa isa tokkodha. Biyyattiitti investimantiiwwan gama kanaan raawwatamaa jiranis jajjabeessoodha. Qabeenya albuudaatiin badhaatuu kan taate naannoon Oromiyaattis iddoolee albuudni jiru qorannoon adda baasuun fayyadamummaa diinagdee hawaasaa mirkaneessuuf kan hojjetamu akka ta'e himamee jira.
adda baafannaa qorannoo albuuda akka waliigalaatti jiru naannoo keenya keessa jiru baasuuf qorachuu hojii wal qabatee hojiin hojjetu hin jira. Inni lammaffaan albuuda qorannoodhaan adda baafnee haala ittiin misoomsuu dandeenyuu fi fayyadamummaa uummataas ittiin mirkaneessuu dandeenyu irratti hojii bal'aadha seektara keenyaan kan hojjetamu. Inni sadaffaa sirni bulchiinsa eeyyama albuuda keenyaas mataasaa toora xiyyeeffannoo sadaffaati. Inni arfaffaa kaleessa akka kaasaa turre albuudni yeroo oomishamu miidhaan hawaasaa fi naannoo irra gahu akka waliigalaatti sababee jiruuf miidhaa kana ittisuudhaaf hojii nuun hojjennu keessaa tokko eegumsa naannoo hojii wal qabatee miidhaan hawaasaaf naannoo irra gahu akka hin babal'anneef hojii bal'aa hin hojjenna. Bara kanas carraalee fi ergama seektarichatti kenname bu'uureffachuun hojjetaa turuutu ibsame. Warqee yoo qofa kaastee ilaalta ta'e sookoo bara kana gara kiiloogiraamii 5,000 fi 687 baankiidhaaf dhiyeessuuf karoorfanne hanga ammaatti hanga kurmaana lammaffaatti raawwiin keenya gara kiiloogiraamii 1,500 fi 61 ture jechuudha. Raawwiin kun gadaanaadha of course garuu immoo rakkoon adda addaa as keessatti hojii keessatti mudataa turan sirriitti adda baasnee haalli nuti itti sana reverse gochuudhaaf hojjechuu qabnu mataasaa sirriitti irratti dubbannee jirra jechuudha. Keessumaa oomishtootaa fi dhiyeessitoota sookoo hojii wal qabatee marii bal'aadha kan nuun gaggeessine. Sana qofa miti albuudaalee galtee industirii ta'uu danda'an keessumaa anniisaa madda anniisaa kan ta'an kan akka dhakaa cilee industiriiwwaniif dhiyeessinee silaa dur biyya alaadhaa galu doolaara baay'ee itti ba'aa ture biyya keessatti akka afu gochuuf yaallee jirra jechuudha. Carraa hojiin bal'aan uumamee jira. Dhaabbiif yerootiin qofa nama 102 kan ta'uuf carraan hojii seektara kana keessatti uumamee jira jechuudha. Oomisha albuudaa ammayyeessuuf hojjetamaa jiraachuun seerame seektarichi seektara qormaanni itti baay'atuudhas jedhamee jira. Daldala seera alaa yookaan kontirbaandii kana to'achuun hin danda'ama. Inni lammaffaan to'annoo fi hordoffii keenya akkuma sila siin jedhe qooda fudhattoota keenya wajjin to'annoo fi hordoffii cimaa gaggeessuutiin hiikuu hin danda'ama. Albuudni akkuma beektu salphaatti iddoo tokko gara iddoo biraatti socho'uu sababii danda'amuuf teekinooloojiitiin hojii keenya illee to'annu mijeessuu danda'uu qabna. Nageenya hojii wal qabatee waan jiru mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jira. Dhimmi nageenyaa furmaata argata waan jedhu qabna. Naannoowwan keessumaa albuudaalee alergee kana oomishan keessatti rakkoo nageenyaa darbee mul'atu hin jira. Sana furuudhaan mootummaan xiyyeeffannoo guddaan haalli itti socho'aa jiru waan jiruufi sun furmaata yeroo dhiyootti argata. Qaama dhimma ilaallatu wajjinis haalli itti qindoominaan hojjechaa jirru hin jira sababii ta'eef akka waliigalaatti qormaata nuun jennu kanadha. Qormaata kana garuu dandamannee ergamoota nuu kennaman sana milkeessuudhaaf qophaa'inni akka abbaa taayitaa keenyaatti jiru olaanaa ta'uusaa kaasuu barbaada. Dinagdeen biyyoota hedduu albuudaan waan jijjiirameef biyyattiitti qixa saniin xiyyeeffannoon kennamuu fi akka qabus dhaamamee jira. Daawwattoota keenya gara oduu jalqabaa Simbraangeetiin deebi'a. Koreen qindeessa farra malaamaltummaa biyyaalessaa hojiilee hanga ammaatti hojjetaa ture irratti marii taasisaa jira. Maricha irratti miseensonni koreelee farra malaamaltummaa sadarkaa federaalaa fi naannoleetti argaman hundumtiyyuu hirmaachuu irrattidha kan isaan argamanii. Kanaanis immoo namoonni malaamaltummaan shakkaman 640 ol ta'an hirmaachuu irratti to'annoo jala oolfamuu isaaniisaas koreen kun ifoomsee jira. Dhimma kana irratti odeeffannoo dabalataa nutti himuudhaaf riippoortarri keenya Teediroos Tolaa kallattiidhaan maricha irratti hirmaataa jira. Toora irratti argamee jira odeeffannoo biraan gahuudhaaf. Teedii mee haalli jiru maal fakkaata? Keessumaayyuu sagantiin isaan gammaatti taasifameen gama malaamaltummaatiin shakkamtoota 640 ol to'adheera jechaa jira. Koreen kun haalonni achirratti ka'anii fi adeemsaan gammaa jiru maal fakkaata? Daawwattoota biraan gahe. Tole galatoomii olaanaa gaan akkumaatti jalqaba kaasuudhaaf yaaltee iddoo kanatti boolee hoteela Skylight'tti koreen waloo kan federaalaatii fi naannolee koreen qindeessaa farra malaamaltummaa federaalaaf naannoo yaa'ii isaa taasisuudhaan akkasuma immoo qorannoo hojii waloo gaggeessaatii jira. Egaan malaamaltummaan biyya kanatti sodaa yookaan immoo yaaddoo nageenya biyyoolessaati jedhameeti kan fudhatame jechuudha. Kanaafis ministeerri muummeen Abiy Ahmed ji'oota muraasan duratti koree kan federaalaa koree qindeessaa farra malaamaltummaa hundeessanii turanii sunis san barbaachisee fi egaan yeroo sana ministeerri muummeen kan dubbatanii malaamaltummaadhaan mana yookaan immoo gamoo
ijaarrachuun ni danda'ama garuu malaamaltummaa hojjetanii biyya ijaaruun hin danda'amu jedhanii turani kanaafis koreen qindeessaa farra malaamaltummaa federaalaa hundaa'ee jira koree kana egaa amma yeroo iddoo kanatti kan qorannoo hojii isaa waloo adeemsa raawwii haga ammaatti jiru waloodhaan warra naannolee wajjin ta'uudhaan kan koree federaalaa kuni qorannaa raawwii hojii isaa gaggeessaatii jira jechuudha. Egaan kanarrattis akkumaati odeeffannoo oduu keessatti kaastee namoonni 640 warri to'annoodhaan shakkamuudhaan to'annaa jala oolaniiti jiru. Kanaan alatti immoo eeruuwwan 759tu dhiyaate. Kanaanis namoonni 640 to'atamanii qorannoon bal'aan gaggeeffamaatii jira. Galmeen immoo 175 kan qorannoon irratti qindaa'e bifa gurmaa'een galmeewwan 175 gurmaa'aniiti jiru. Sunis egaan adeemsa sirna haqaa jiruuni haqa ni argata yookaan murtoo seeraa ni argata jechuudha. Kanaafis waloodhaan qindoominaan hojjetamaati akka jirudha. Walumaa galatti kan kaafame egaani yaa'ii waloo kanarratti muuxannoon fooyya'aan farra malaamaltummaa biyyoolessaatis dhiyaateetii jira. Haasaan illee ispiichiin yookaan haasaan taasifameeti jira. Ammarratti sadarkaan raawwiin hojii koree kana sadarkaa federaalaatti irra jiru daariktara nageenya biyyoolessaatii fi odeeffannoo Dr. Tamasgan Xiruunee irratti argamuudhaan haasaa gabaabaa godhanii turanii murteessaadha. Farra malaamaltummaa irratti hundumtuu duuluudhaa fi namni hundumtuu kutannoodhaan hojjechuu qaba jedhaniiru. Kanaafis koreen hundaa'e kun hojii isaa akkaataa karoorfameen galmaan gaatii jiraachuu himaniiti jiru. Egaan warri naannoleetii fi federaala irraa iddoo kanatti argamanii haala rakkoo hojii maataa keessatti jirus qorachaashii jiru. Sanarrattis immoo gara fuulduraatti kallattiin hojii maal ta'uu akka qabaatus ni kaa'u jedhameeti eegama. Walumaa galaan eeruuwwan amma farra malaamaltummaa irratti dhiyaatan kanaan badiin qabeenya mootummaa birrii biliyoona 2 fi tuqaa 2 yookaan miliyoona 200 biliyoona 2 fi miliyoona 200 badii qaqqabsiisuu danda'u bifa eeruutiin akka dhiyaatedha. Gabaasa raawwii hojii keessatti kan dhiyaate. Egaan odeeffannoo ammaaf qabu walumaa galaan kana fakkaata olaana. Tedros Tola riiportara keenya odeeffannoo dabalataan biraan geesseef guddaa ulfaadhu guyyaa gaarii siif haa ta'u. Gara odeeffannoo keenya kan biraa qabnutti yeroon ce'u qabeenyi waliigalaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa birrii biliyoona 100 fi biliyoona 37 gahuun isaa ibsame. Kaapitaal isaas birrii biliyoona 100 fi biliyoona 12 gahuun isaa sifoomeera. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa waggaa 18ffaa guyyaatti hundeeffame guyyaa kaleessa kabajee jira. Qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaan waggoottan 18 dura kan hundeeffame baankichi gama waliin gahinsa faayinaansiin hojiilee bal'aa hojjechaa turuun isaas eerameera. Yeroo ammaas kaapitaalli baankichaa birrii biliyoona 100 fi biliyoona 12 yoo ta'u qabeenyi waliigalaa baankichaas birrii biliyoona 100 fi biliyoona 37 gahuusaa pirezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa Darbe Asfaw ibsaniiru. Yeroo ammaas maamiltoonni baankichaa miliyoona 10.4tti guddachuudhaan yeroo gabaabaa keessatti bu'aa qabeessa ta'uu akka danda'as ibsaniiru. Baankichi tajaajila baankii dhalarraa bilisaa fi tajaajila baankii dijitaalaa gama guddisuutiin hojiilee hedduun hojjetameeras jedhani. Guyyaa kabaja hundeeffamu baankichaa irratti abbootiin aksiyoonaa waldaaleen hojii gamtaa hojjettoonni baankichaa fi keessummoonni biroonis argamaniiru. Ministeerri Fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee damee misooma fayyaa irratti gahee hooggansaa ba'aniif beekamtii argataniiru. Beekamtichi kan kennameef yaa'ii dhimma fayyaa idila addunyaa Rwaandaa magaalaa Kigaalitti taa'amirrattidha. Dr. Liyaa Taaddasee badhaasicha gama bakka bu'aa isaaniitiin fudhataniiru. Badhaasichi gufuulee damee fayyaa injifachuun qulqullinaa fi waliin gahinsa fayyaa irratti hojii fooyya'aa hojjetameef beekamtii kennamedha. Kana malees badhaasichi dubartoota hooggansa Afrikaa dhalootaaf hojii fakkeenyummaa qabu hojjetan onnachiisuudhaaf kan kennamu ta'uun isaas ibsameera. Daawwattoota kanatti humsaadhuun immoo odeeffannoowwan hooggansaa kan Booranatti taa'amaa jiru wali qabsiisee deeggarsawwan taasifamaa jiraniin simbiraan geenya. Naannoo Sumaalee godina Daawaatti lammiileen hongeen miidhaman deeggarsa misoomaa akka isaaniif deeggarsi namummaa akka isaaniif taasifamu gaafatanii. Hongeen kibba biyyattii beelladoota hedduu gaaga'ee lammiileerra miidhaa hamaa akka hin geessisneef ammas ciminaan hojjetamuu qaba jedhamee jira. Muktaar Abdallaa dabalatasaa qindeesseera.
Naannoo Somaaleerraa godina Booranaan kan waldaangessu godina Dawaattis hongee waggoota lakkoofseen beelladoonni hedduun isaan jalaa du'u kan himan jiraattonni aanaa Moyaalee yeroo ammaa rakkoo hamaa keessa jiraachuu fi deeggarsa namummaa akka isaaniif taasifamu gaafataniiru. ከሁሉ የባሰ ድርቅ ነው። ውሃ የለም፣ ምን የለም። ሚትበላ ያው ቤታችን የምናድርበት ቤት ይሁ ተመልከት። Hunda caalaa kan nutti hammaate hongeedha. Bishaan hin qabnu, homaa hin qabnu. Mana keessa bullus kunoo ilaala. Mana laman qaba ture. Tokko qilleensa asii fuudhee achitti gate. Ijoolleen koo amma baqatanii mana firaa jiru. Duwwaa taa'aa jirra. Homtuu hin jiru. Mootummaan deeggarsi nuuf kennu ji'a 2-3 tureeti. Innis gahaa miti. Bishaan guyyaa 2 boottee nu dhufee ture. Ta'us hanqinatu jira. Dhiyeessanii garuu nu gargaaraa jiru. Haala kana keessa jirra. ከፍተኛ ችግር ላይ ነን። ኦላን ወልቀበቴ ረክን ባየ ጅር ጅሬን ብሳን እንጅሩ ብሳ መሌ ዱረት ጀራችሁ እንደንዳል ገርጋር ሳርከነማ የገን ኩኑ ኖ ረክሳ waan jirruun hin qabnu bisaan hin qabnu waan nyaan hin qabnu sagalee hin qabnu katama yaanee kadhan halkan yaanee waya nama dhindhee katamar yaane waya qabdu saniin hin dhaydhan yoo waya kaan argin birrii 100 fayu argan akkasiin ilmaan ta'e nu bulfan. Ammi namilleeni wanni harki nama kennu yoo humdi qanam geeti sulleen ammaan tana warri kun cufti warri dura horii dhaqatu horii dhabanii amma warri kunini nama kun dur loon 100 qaba sungaal 70 qaba kunin reedi 2 qaba cufti irra ubbaatee akkisiin jijjiirti yaarolee tan arguu jirtani wanni tokko jiraan jirtu nama am lubbuu ejayyu wanna ammoo jiraniin leeni baranda gaddachanam nami cufti ciis. Yeroo ammaa bakki jiraatan dahoo keessaa jiraatan irraa kaasee rakkoo bishaanii fi kanneen bu'uuraa biroo qabaachuu kan himan jiraattonni kunniin deeggarsa namummaan dabalata fallii eeggattummaa keessaa bahuun hojjetanii of gargaaruu danda'an akka kaamuuf gaafataniiru. Akka homaa hin qabnu waan hojjannu hin qabnu bisaan gaarii hin qabnu bisaan dhugnu hin qabnu mana tamaarii hin qabnu mana akimii hin qabnu yoo namni halkan kan dhukkub waan akimii hin geeffanne hin qabnu woonteen teentana yoo bokkeenyaallee waan jalqaban hin qabnu yoo aduun obba. Rakkoo uummata garaa rabbiin rakkoo irraa hiiku yoo roobni dhufe qotiifaa qotatta amma mangistiin kenna addunyaatti iyyee ufillee waan danda'u gargaaree waan danda'u gargaarsa dhiyeessee waan kaallee alatti iyyee uummata horiyaa dhabe akka namillee hin banne akkasitti uummata gargaaruu malee. Rakkoo hongee jijjiirama qilleensaan naannawichaa mudateen lammiileen aanichaa hedduu deeggarsa eeggachuuf dirqamuu kan eeran gaggeessitoonni aanichaa yeroo ammaa koreen sadarkaa aanaatti hundaa'ee aanaalee ollaa waliin ta'uudhaan sababa hongee kanaan rakkoo namaa lammiileerraa akka hin geenye hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Buliyanteen ta Oromoo asi wara ana Moyaalee ta Boorana zoonii tanarra wal qabanne dalaga gaarii gubbaa jirra ummat kaasnee akka warrimaan waan agartee manu fi talaqatu bishaan qulqulluu dhuganu waan kanarra maantaan sunirra wal dubbannee kaana bakka yoo bashitaan nama buisanii itti daawwiyan gama lamaanutu jaarree jirra akkana sunti dheenye malee gara dhibii wanni rakkoon dhibiin jirtu ijoollee nama ammoo nafni si obbayi ከማል ኑትሪሽን ወንita san ብስኩታ ፊ ኡርጂሰን ከነው ፊጅራን በተሻለ መጠን ቶሎ በፍጥነት እርዳታ ማግኘት አለባቸው ዮደንዳሜ ሰፍሳን ደገርስ አርጋቹ ቀቡ ዋንኩን ሁምነ ኬኛ ኦልዋን ተፍ ኑቲ ቦቴ ክሬፈኔ ቢሻን ኤሱ ከንደንደኙ ሃንገ የሮ ሙርታኤፊ rakkinich garuu itti fufaadha. Kanaafuu hundu waltumsee bakka jirutti rakkoo kana dhaabuu qaba jechuun barbaada. Hongee waggootaaf kaaba Itoophiyaa fi kibba Keeniyaatti mudateen gama Itoophiyaan dhumaatiin beelladoota Booranaatti mudate naannoo Somaalee godina Dawaattis kan babal'ate yoo ta'u lubbuu namoota baraaruun dhimma xiyyeeffannoo cimaa barbaaduudha. Gabaasa ETVf qindaa'eef Muktaar Abdallaa Moyaaleerraa. Hongee godina Booranaatti mudateen waamicha lubbuu baraaruu mootummaan dhiyeenya taasise hordofee torbee lamaan darban keessatti maallaqaa fi akaakuudhaan deeggarsa birrii miiliyoona 800 ol walitti qabamuu mootummaan naannichaa beeksise. Qaamolee lammiilee hongeen miidhamaniif deeggarsa kennaniif sagantaan beekamtii waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti taasifameera. Qaamoleen deeggarsa gochaa turanis haga ammaatti deeggarsa taasisan gara fuulduraattis cimsanii itti fufuuf waadaa galuu isaanii ibsaniiru. Muzayyin Mama Gabas Guutusaa qindeesseera.
Naannoo Oromiyaatti hongee godinaalee 10 keessatti mudatee lammiilee fi beeyladoonni miidhaadhaaf saaxilamanii jiru. Miidhaa sababa hongeetiin keessumattuu godina Booranaatti dhaqqabee lubbuu namaa baraaruudhaaf waamicha mootummaa naannoo Oromiyaatiin dhiyaate hordofee abbootiin qabeenyaa, dhaabbileen mootummaa fi namoonni dhuunfaa deeggarsa adda addaa arjoomuun birmachaa turanii jiru. Kanumaanis torbee lamaan darbe qofa keessatti akaakuu fi maallaqaan birrii miliyoona 800 ol walitti qabamu sagantaa arjoomaa fi qaamolee deeggarsa taasisaniif beekamtii kennuu waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti geggeeffame irratti ibsamee jira. Carraaqqii mootummaan godhuun cinatti keessattuu hawaasni keenya bal'aan abbootiin qabeenyaa naannoleen ollaa sabaaf sablammoonni hirmaannaa garaagaraa godhanii jiru. Akkaataa kana akka waliigalaatti hanga ammaatitti torbaan lamaan sadiin darbe kana keessatti qarshiin miliyoona 300 fi miliyoona 44 sassaabamee jira. Akaakuun immoo gara miliyoona 500 nyaata namaatiif nyaata beeladaa dabalatee sassaabamee jira. Waliigalatti hanga ammaatti torbaan lamaan darbe kana keessatti qarshii miliyoona 800 fi miliyoona 50 ol sassaabuu dandeenyeerra. Ulfaataa galatoomaa isiniin jenna. As keessatti akka dhuunfaattis warri gahee keessan baatan jirtu, akka gareetti illee warri gahee keessan baatan jirtu irra deebinee maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin, maqaa uummata Oromootiin, maqaa hawaasa keenya sababa hongeetiin rakkoo gale kanaaf miidhameen irra deebinee galata guddaa isiniif galchuu barbaadna. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Saganticha irratti kan argaman pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa rakkoo yeroo garaagaraatti hongeedhaan mudatu furuudhaaf diinagdee cimaa ijaaruun murteessaadha jedhanii jiru. Gogiinsi uumamaa iddoo kamiyyuu jira addunyaarra. Itoophiyaa keessattis gogiinsi yeroo adda addaa dhufuu saamaan booda siin oolu garuu diinagdee gogiinsa dandamachuu danda'u, hawaasa gogiinsa dandamachuu danda'u uumuu nu barbaachisa jechaadha. Kanaaf isa lafa qabsiisuudhaaf mootummaan naannoo keenyaa xiyyeeffatee hojjetaati kan jiru. Uummata miliyoona 4.3 deeggarsi godhamaa jira. Isa qofa miti barattoota miliyoona 5 ol nyaata barataa dhiyeessaati kan jirru. Kana gochuudhaan hiyyummaa injifachuu, kana gochuudhaan karaa itti fufiinsa qabuun immoo misooma lafa qabsiisuudhaan uummanni keenya akka of danda'ee hongee rakkoo adda addaa dandamatu gochuudhaaf hojjechuutu nurra jiraata. Qaamolee lammiilee hongeen miidhamaniif deeggarsa laachuun birmatanis galatoonfatanii jiru. Tokkummaan waa hunda caala. Tokkummaadhaaf immoo waan baay'een bu'uura ta'uu danda'a. Namummaa wanti caalu hin jiru. Namni akka namaatti rakkoon yeroo irra ga'u rakkoo sana giddu galeessa godhatee nama miidhame sanaaf deeggarsa gochuun, isaaf dhaabbachuun, isaaf wal cinaa hiriiruun waa hunda caala. Kanaaf gaaga'ama haala qilleensaa afaan ol qunnamee naannoo keenya rakkoo keessa galche irratti deeggarsa cimaa isin gootaniif irra deebi'ee galatoomaa ulfaadhaa nuuf jiraadhaa isin jechuun barbaada. Hooggantoonni dhaabbilee lammiilee hongeen miidhamaniif deeggarsa gochuun beekamtiin kennamee fi dubbisnees rakkinichi hanga furamutti deeggarsa itti fufuun barbaachisaa ta'uu himanii jiru. Uummanni keenya yoo jiraatne malee nu hin jirru. Uummata kana ammas warra rakkate kanaas haa ta'u gara fuulduraattis miidhama kanaan miidhaan irra ga'u uummata keenya beeylada isaan qaban bira dhaabbannee tokko nuun sun barbaachisaa natti fakkaate. Karaa baankii Sinqee dabalata sirumaa nyaata beeyladaatiifis nyaata midhaan adda addaatis qopheessatii jirra. Rakkoon amma keessattuu hongee wajjin qabatee uummata Booranaa fi uummata naannoo keenyaa biroo miidhaa jiru kuni gargaaruun dirqama waan ta'eef nullee gargaarsa amma keessattuu midhaan nyaataa dafee dhaqqabu qopheessinee ergineefii irraa marsaa duraa jechuudha. Ammallee rakkoon kun haga damdamamutti gargaaruun dirqama keenya. Sagantaa kanarratti qaamoleen garaagaraa deeggarsa maallaqaa kennaniiru. Naannoo Oromiyaatti hongee bara kana mudatee lammiilee miliyoona 4.3 deeggarsi dhiyaachaa kan jiru yoo ta'u waggoota lamaan darban deeggarsi midhaan nyaataa kuntaalli miliyoona 2.3 birrii biliyoona 14tti tilmaamuu taasifamuun ibsameera. Oduu deeggarsaa kan biraatiin immoo mootummaan naannoo uummattoota kibba lixa Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti hawaasa hongeef saaxilameef deeggarsa birrii miliyoona 15 olii taasiseera.
Pirezidaantiin mootummaa naannoo uummattoota kibba lixa Itoophiyaa Dr. Injiinar Nagaash Wageeshoo naannoo Oromiyaatti hawaasa hongeef saaxilameef birmachuudhaaf birrii miliyoona 10 fi akaakuudhaan midhaan nyaataatiin immoo birrii miliyoona 5tti kan tilmaamamu pirezidaantii taana mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdiitti kennaniiru. Pirezidaantiin naannoo kibba lixa Itoophiyaa Dr. Injiinar Nagaash Wageeshoo rakkoo uumamaa fi namtolchee mudatu wal bira dhaabbachuudhaan keessa darbuun duudhaa keenya waan ta'eef tumsi taasifamuu itti fufuu qabaa jedhaniiru. Deeggarsa naannichi taasisee kan harkaa fuudhan pirezidaantii taanaan mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii naannichi deeggarsa taasiseef galateeffataniiru. Waan qabdaniin dhugaa dubbachuuf naannoon kun naannoo gana haarawaa ijaarame gana haarawaa ijaaraa jirraa wajjiniin ijaarree hin xumurree humnaa sirriitti hin godhanne garuu waamicha mootummaan naannoo Oromiyaa godhe kabajuudhaan dursanii deeggarsa baay'ee guddaa baay'ee hiika qabu deeggarsa obbolummaa deeggarsa biyyummaa deeggarsa namummaa ka siyaasaa odoo hin taane deeggarsa namummaa qabatanii waan asitti argamaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata guddaa galchuu barbaada ulfaadhaa galatoomaa jennaan. Deeggarsi ammaadha fidan kun qarshiin akkuma duratti argitan miliyoona 10 akaakuun immoo gara miliyoona 5ti. Waliigalatti gara miliyoona 15 kan ta'u qabatamaan deeggarsa na argaa hin qabne deeggarsa soba hin qabne dhugummaa obbolummaa ollummaa karaa ibsuu danda'uun deeggarsa akkasii qabatanii dhufanii jiran. Naannoon kibba lixa Itoophiyaa dhiyeenya naannoo hundaa'e ta'us obbolummaadhaaf gatiin kaffalee guddaa waan ta'eef inni kun cimee itti fufuu qabasii jedhan. Akkuma beekamu rakkoon hongee kun rakkoo uumamaan dhufu rakkoo namni fiduu miti. Rakkoo gugurdaa addunyaa kana gaaga'aa jiru keessaa tokko rakkoo qilleensaa jijjiirama qilleensaatiin uumamaa jirudha. Yeroo 5f uummanni godina 10 Oromiyaa keessatti roobni hanqina roobaa qaba. Rakkoo kana immoo mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan naannoo Oromiyaa uummattoonni Itoophiyaa walii wajjin ta'uun qolachuun hanga ammaatti uummata keenya wajjin waaqayyo wajjiniin lubbuun namaa odoo hin bahin tursiisuu dandeenyee jira. Ammaan boodallee otoo lubbuun namaa hin baane deeggarsa hawaasa keenyaatiin deeggarsa mootummaa fi uummattoota Itoophiyaa wajjin taanee uummata keenya bara hamaa kana jala ni dabarsinaa jenneeti abdii akkasii kan qabnu. Kanaaf mootummaan kibba lixa Itoophiyaa akkuma argitan uummata naannoo sanii hiriirsuun obbolummaa ollummaa tokkummaa karaa ibsuu danda'uun deeggarsa kana qabanii fidanii jiru. Nutis deeggarsa kana fuunee karaa iftoomina qabuun karaa itti gaafatamummaa qabuun uummata keenya tokko gargaarsa yeroo akkaadha hanqina nyaataatiin hanqina nyaata beeladaatiin bishaaniitiin hawaasni keenya beelanni keenya kanaa ol akka miidhamne gochuuf hojii barbaachisaa ta'e hundanii hojjenna. Itti aansinee immoo itti fufiinsa rakkoo kana keessaa karaa itti fufiinsaan istiraatiijikaalii keessaa bahuu dandeenyuun hojii baay'ee hojjechaa jira mootummaan naannoo Oromiyaa keessattuu misooma bishaanii irratti piroojeektoota garaagaraa Boorana Integrated Water Network jedhuun hojii baay'ee hojjechaa jira. Piroojeektii finnaan naannoo kanatti gara piroojeektoota 18 hojjennee xumurree hidha xixiqqaa otoo waan roobeen guutuu ta'ee waggaa 2-3 fi hongee kana achuun dandeessisu hojjechaa jira. Bulchiinsi magaalaa Shaggaris torbee darbeerraa eegalee hanga ammaatti lammiilee godina Booranaatti hongeedhaaf saaxilamaniif deeggarsa birrii miliyoona 100 walitti qabuusaa beeksiseera. Deeggarsichis jala jalaan gara godina Booranaatti geejjibsiifamaa jiraachuun isaa ibsameera. Awwaayyoo Kafanii. Hiriyootni bulchiinsa magaalaa Shaggar keessa jiraatanii fi lakkoofsaan 60tti dhiyaatan hawaasa Booranaa hongeen miidhameef deeggarsa birrii miliyoona 3 taasisaniiru. Hiriyootni kunniin daakuu boqqolloof qamadii akkasumas okaaloonii birrii miliyoona 3 tilmaamuu walitti qabaniiru. Hiriyootni kutaalee bulchiinsa magaalaa Shaggar naannoo Afurii Galaan Guddaaf Sabbataa akkasumas hiriyootni biroo magaalaa Finfinnee keessa daangaa Afuriirra jiraatan hanga humna isaaniin deeggarsa kana gumaachuu qindeessaan deeggarsichaa dargaggoo Darrasaa Abbabaa ibseera. Kutaa magaalaa sadan irraa jechuudha. Kan kutaa magaalaa Afurii, kan kutaa magaalaa Galaan Guddaa, kutaa magaalaa Sabbataa na daangaadhuma Finfinnee Shaggar irra kan jiran ijoolleedhuma hiriyoota keenya Finfinnee miliyoona 3 ol ta'an jenneeti
Dargaggoo Darasaan hiriyootni kunniin bara darbees deeggarsa wal fakkaataa walitti qabanii hawaasa Booranaaf erganii akka turanii fi waggaa 5 duras wayita hawaasni Oromoo daangaa Somaaliirraa buqqaafames deeggarsa walitti qabanii gara magaalaa Mi'eessoo erguu eereera. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti kantiibaan kutaa magaalaa Sabbataa obbo Caalaa Lammii walumaa galatti hanga ammaatti midhaan garaagaraa kuntaala 800 olii fi cidhiin beelii 1,500 olii hirmaannaa hawaasaan walitti qabamee gara Booranaatti ergamuuf jiraachuu himaniiru. Midhaanis yeroo ammaan tana akka kutaa magaalaa keenyatti kuntaalli 800 ol walitti qabameeti kan jiru. Akkasumas nyaata loonii hidha 1,560 ol ta'antu walitti qabe. Inni kun konkolaataan qophaa'ee akkaataa sagantaa magaalaan Shaggar baasuun garas geejjibsiisuuf haalli ittiin qophoofne jira. Akkasumas bishaan shigii'an konkolaataa 2 ta'u qophaa'ee jira. Waliigalatti ammas bal'inaan kan uummanni hirmaachaa jiru qonnaan bulaanis akkasuma kan hirmaachaa jiranidha. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Shaggar obbo Guyyoo Galgaloo hiriyoota kanneen deeggarsa taasisaniif galateeffataniiru. Bulchiinsi magaalattii torbee darbirraa eegalees hawaasa hirmaachisuun walumaa galatti deeggarsa birrii miliyoona 100 tilmaamamuu walitti qabuu fi deeggarsichas gara godinichaa ergaa jiraachuu himaniiru. Akka bulchiinsa magaalaa Shaggaritti hawaasa keenya sababa hongeetiin miidhaan adda addaa irra gahan deeggaruudhaaf uummati magaalaa keenyaa torbee dabri'as sochii bal'aa godhaa jira. Marsaa jalqabaa guyyaa 2 dura akkuma agartan godina Booranaatti argamuun midhaan deeggarsaa adda addaa nyaata horiitiif kan ta'u nyaata namaatiif kan ta'u walumaa galatti gara birrii miliyoona 40 oliin dhaqqabsinee hawaasa uummata godina Booranaatti galii goonee jirra. Kaleessa irraa kaasee kaleessas har'as akkuma agartan kan marsaa lammaffaan jalqabee jira. Kaleessa galgala konkolaataan 21 ba'ee jira. Ammas konkolaataan 12 bahaa jira. Sochii gammaa godhameen kan akka waliigalaatti karaa buusaa gonfaa magaalaa Shaggariitiin walitti qabame toora birrii miliyoona 100 amma ol deemaa jira. Kun ammas cimee tufaachaa kan qaamanachi dhaqqab jira. Istoor keessa walitti qabamee akkaatuma geejjibitti arganneen jaljalaa geejjibamaa kan jira. Cimee tufaachaa. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti guyyaa har'aa guraandhala 30 bara 2015 irraa eegalee tajaajilli geejjiba konkolaataa miila 3 fi 4 yookaan baajaajii jedhamuudhaan beekamu naannawa kamittiyyuu yeroo murtaa'eef ugguramu biiroon geejjibaa magaalittii beeksise. Biirichi akka beeksisetti kenniinsa tajaajila geejjiba baajaajii sadarkaa fooyya'aan hoogganuudhaaf hojiilee fooyya'insaa raawwachaa jira jedheera. Haaluma kanaan hojiin fooyya'insa hojimaatichaa hanga xumuramutti akkasumas barbaachisummaan tajaajilichaa qoratamee hanga murtee argatutti guyyaa har'aarraa eegalee naannawa kamittiyyuu tajaajilli geejjiba baajaajii kan uggurame ta'uu biiroon geejjibaa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Channel TV Afaan Oromoo irraa oduu keenya kan kamisaa kan sa'aatii 6 kan kallattiidhaan daawwachaa jirtan daawwattoota keenya amma immoo gara oduu biyya alaarraa arganneetti ceenam. Sululota kaaba Keeniyaatti saamichi hidhattootaan horsisee bultoota irratti raawwatamu dabalaa dhufuun isaa ibsame. Mootummaan biyyattii meeshaalee waraanaa eeyyama hin qabne hiikkachiisuuf yaaluun hin milkoofne jedhamaa jira. Dhimmoota kanaan wal qabatee Muzayyin Maamaa gabaasa qindeessa akka ta'anitti dhiyaata. Magaalota Keeniyaa gabaa beeyladootaan beekaman keessaa kaaba lixa biyyattiitti kan argamtu magaalaa Loodwaar tokko. Magaala kanatti horsiisee bulaan beeyladoota isaa gurgurachuudhaaf daldaltoonni immoo bittaadhaaf hedduminaan wal gahu. Lakkoofsi namoota gabaa kanatti hirmaatanii akka guddatu kan taasise immoo hongee baha Afrikaatti mudate lubbuu beeyladoota hedduu galaafachaa jiruu fi hanna beeyladoota hammaate yoo ta'u kunis horsiisee bultoonni beeyladoota isaanii hedduminaan akka gurguran taasisaa jiraachuudha kan ibsamu. Keeniyaatti keessumattuu hanna beeyladoota hattoota hidhatan raawwatamuun guyyaa guyyaadhaan lubbuun namoota akka darbuudha kan himamu. Piiter Eeroot horsiisee bultoota loowwan 50 fi re'oonni 200 jalaa hataman keessaa tokko. Hattoonni meeshaa waraanaa hidhatan halkanii guyyaa loowwan keenya hatu. Kaleessayyuu tokko re'oota koo hatuudhaaf yaalee ture. Nuti qabnus poolisiin dhufee fuudhee deeme.
Keeniyaatti ji'oota jahan darban qofa sababuma hannaa kanaan lammiileen nagaa 100 fi poolisoonni 14 yoo ajjeefaman hanni beeyladootaa fi haleellaan hattoota hidhatanii raawwatamu dabalaa dhufu hordofee biyyattiin loltoota hedduu gara naannoo sulula kaaba biyyattiitti bobbaasuudha kan ibsamu. Kana malees naannawichatti sochiin galgala taasifamu guyyoota 30 akka dhaabbatu taasifamee jira. Jaafet Koomee miseensa hooggansa poolisii biyyaalessaa Keeniyaati. Hattoonni konkolaattota uummataa irratti haleellaa raawwatan jiru. Nutis haleellaawwan akkanaa kana booda akka raawwatamneef tarsiimoo baafnee hojjechaa jirra. Horsiisee bultoonni kutaa kaaba biyyattii meeshaalee waraanaa kan hidhatan yoo ta'u, mootummaan biyyattii meeshaalee waraanaa seeraan ala qabatan akka deebisan ajaja dabarsus horsiisee bultoonni kunneen haleellaawwan yeroo adda addaatti isaan irratti raawwatamu qolachuudhaaf meeshaa waraanaa kan isaan barbaachisu ta'uu ibsuun mormanii jiru. Haleellaa hattoota meeshaa waraanaatiin deeggaramanii raawwatamu ofirraa qolachuudhaaf dhukaasa horsiisee bultootaa fi gareelee hidhatan kanneen gidduutti taasifamuunis lakkoofsi namoota madaa'anii salphaa miti. Hospitaalli Riifaraalaa Loodwaaris namoota dhukaasaan madaa'an hedduu keessummeessaa jira. Nikaamoy Kaarang horsiisee bultoota haleellaa hattootaan madaa'an keessaa tokko. Jireenya koo guutuu keessatti kun waan yeroo hunda mudatudha. Guyyaa guyyaan namoonni ni ajjeefamu, beelladoonni ni hatamu, guyyaa hunda haleellaan ni raawwatama. Kanaafuu nutis kana dhaabsisuu kan dandeenyu meeshaa waraanaa yoo fayyadamne qofadha. Beelladoonni hataman daangaa cehuun Yuugaandaa fi Suudaan kibbaatti kan ergaman yoo ta'u, rakkoon kun yeroodhaan falan argatu taanaan naannawichatti rakkoo nageenyaa cimaa ta'uu akka danda'u VOA'n gabaaseera. Oduu biyya alaa kan biraatiin immoo mootummaan Yemen alergii qurxummii guutummaan guutuutti guruush beeksiste. Murtoo kanaaf sababni gabaa biyya keessaa hanqinni dhiyeessii oomisha qurxummii mudachuu isaatiin wal qabataa jedhameera. Yemenitti gosoota nyaataa filatamoo ta'an keessaa qurxummiin isa tokko yommuu ta'u, yeroo dhiyoos qaala'insi gatii qurxummii jiru lammiilee irratti dhiibbaa uumaa jira jedhame. Keessattuu lammiileen galii giddugaleessaa fi gad aanaa argatan qaala'insa jireenyaan hubamaa jiraachuun isaanii ibsameera. Oomishni qurxummii biyyattii immoo karaa hulaa edaniin gabaa biyya alaatti akka ergamu ibsameera. Mootummaan biyyattii hanqina dhiyeessii qurxummii biyya keessatti uumame kan furu kana furuudhaaf qaamni kamiyyuu qurxummii gara gabaa alaatti akka hin ergine uggura kaa'eera. Waraanni Yemen akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2014 irraa eegalee itti fufee dhiyeessii oomisha qurxummii biyyattii irratti dhiibbaa guddaa uumaa jiraachuusaa kan yaadachiise Aljeeziraadha. Daawwattoota keenya oduuf odeeffannoon sa'aatii kanaaf isinii qindeessine kan hanga ammaatti daawwattaniin hordofuu keessaniif guddaa galatoomaa olaanaa yaaddessaan ture. Qophiin chaanaalii TV keenyarraa isin bira ga'uu itti fufa.